السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوردوتو دخيا ققالي خمبيه خيسه جرتني في خمبيه لا جرتنيس اي اكم نغينا قبتني جرتني نشاطا هنغانا اسي يادي كلكل خان هل كان الراسات نتي كان الرفوت مريبا خي اي ها اسم دبي سودا بلاي بيسيني خان مين اننا يا دي سجرمي وعليكم السلام وعليكم السلام اندغن سلام تاستي بيسو ويلكم ويلكم انس ويلكم شنجي اوكي اي وعملي متي خنين ساعه انا دوفي في اي دمتو كوفي وردوفت تخيا اي اكد ما خرنا وجين قدتن في دو خنا شير غوتني حواس برانجيسن ገመኑ ማኑት አምሰኺያ ደበርፈቹም በርባዳ ሰኒፉ ነመህዱም በርባዳ ሴና ሸርሸር ጎዳ እይ ሐለየሮረቲ ዋተካ ፊለማኒ ሰከመታ ፍያቲ እይ ዋን ነብረጅሩ ዋን ነደጋሜ እይ ዱበቹ በርባዳ ጆንስ ድርቀማኺያ እይ ባህቹ ቀ እይ ወላሂ وبلين كي يقالي هندغن اي غرخي ساتي نمون ندفين دبيساتو رسنجرا قنبل بلان ندبيسنجرا غرو اموان اي نتي بريسو في نتي دولو في خنامه سندراو اي نينق بيادا قلبي هينق قوبانق غرو امو نين شغلمي اي بكبراتين توري اي غسبوداس بيانو في غامبيت دفيسكا باتي تكاف وانين بيارا فاقا ديب وجيو والكتيسي وان تاكتا كترتي برد ديبسي سانيفين شاقالامي دردو عاكان رفي قويا توربان تاكاون تنجي جولا قويا مراسة تايتمان كالاتين غرا فين فين نولوفي اما او فين فين نجراجو اسيقا نفهم قويا شانا كاركيج سانيفو هندگن حالي يروغا اوغانغا مساني تاكي ديبو قوك ابدن ركو ومن نخينيا هارغي خيسا جرويچو رد ديبيته جولن تينيا هاغلتو مني دوبچا تورن متن ساجرن ساغليتا حجرن غرو امو نوتي خيسا حفنيس نوتي بودرا حفنيس ركون مت خينيا سبب خينيا نلي فرمو سبب خينيا نلي وانتنتوچو غرو يو ساغلي ولي ثاني غارو مافي سنيفي ملي اني وان كانا نت دولم يف نت ميسيجين كايميف اي ركومه تخينيا كان وانت جامي في ميتيج قين اما ورفيجو ثاني فورد تخيا تروخيا بس ديفما هندافو ومتخينيا هررجي داف سغلي تهوراجو منخينيا هررجين اي وغا ديراف امتا جرينيسا ولقطي فتي دلغتي هركان بولا قطتي بولا خانس تيفاتي بولا خانس نغدا خانس جيلي غرغرا ترتي حججچا امتا ايرارا جراچا جو لبو صابر دبري نمسا ركتاسا اكسو مسجد دنگرغرا ديگر سغرغرا يرو ركولين غرغرا بيرلوفته امتا اددروما خناتور كرغاراتور نمقبسي ساتور غرو امو برنا نما غرغارو ايسي مسجد افي سوان واسغنتالي غرغرا ترتي تغير ديغر سجر ترتي واخنو ديسي افيفو نما وقت خنو برباد اك غافا ايسان واخنا نيسانيت قنوندي صدرك خنا هندرا غاني جرنجچو منكي مالفتي قنوندينو مالي ركون اي سجرا لميقون اينيو كوبغابا اي سرات هاجرا نوتي ديبادي بت خيسا بيخو بانولي نمون نراكو خنا فروس دندو فرماتا وان خنا بيخو فرماتا وان خنا قبا قبو حركا قبو نجرتن نبيتن غرو امو هغا يومي اكنتي وللالا هغا يومي اكنا وللالا مي نمون نيقويا خلي اكستي سغنتا غرغرا مسجد جارو ركتا وان مفد يفد درما فكس خنات ورسان ارغرو گسے بیلے قرر رب نہ مخدت می بیا ہا گے سگدے مالالا
makina takka kanati bakka ka parkingi takka mo bakka takka gise dabatte namni warri wa khara to kana shirri jeesedufa ifo debine amata kana shirgone yolalle wanti khuna kanati himbayetu ture arammo inna hedumina khaysa namni khune dumate khadatan kon namni qalbin goggoite namo wa khara to khanau ijanu narku wayle tingan malib wen takka gise bayetti normal mallalta ammanu ti khaysa jirach wa takkanu tin fakkat warra khada to kunis wa takkanu tin fakkat namoni to koto kama biyala tragi serve biye khaysa rufu ni arka kanat alla ja mali finjuru ti wa kisan bakabra sanifu kunun di khante dinagden ummata khenya akadu dirra harka qofejira harka behejira bodatti hafanejira duba hagayomiti wanta kun kakkanatti tifuuf hagayomiti sanifu ani wanti nin jechuu barbaadu qaamni dhimmi ilaallatu qaamni dhimmi qaama dhimma kana furmaata itti godhuu danda'u rabbiin dandeeytee kana si kannee si harka jiru waan kana furmaata itti godhuu dandeessu akkana callistee akkanatti itti ilaaltee haga ummanni kun akkana beela'anii ala gabbahan ka furmaata godhuu dandeessu yoo calatete boru fuula rabbii sanittuu maal deebisaa goota barsii isinii bar warri carraa kana rabbii ummata kana akka dinagdee isaanii kaduruu sanitti deebu rabbii harka kaayee jiru haala mijjeessuu dandeessan isiniif kennee bar carraa kana duba yoo arraa obboleeyyan keessan kana nama keessan kana furmaata kennitanii fi dinagdee duraanii sanirratti akka deebi'an yoo gootan maal qabame saniifuu qaama dhimmii ilaallatu. Waan kana furmaata godhuu dandeessa hundinuu hadaraa waan kanatti yaadaa mari'adhaa ummanni rakkoo isaan keessa jiran kanaan kunoo keessa gabbu'aa arkuu jirtanis dhaga'uu jirtanis sooshaal miidiyaa kana gubbaa ijoolleen teenya arganii guyyaa waa'ee kanaa maxxansuu turan waa'ee kanaa dubbachuu turan takka namni callisee hin jiru saniifuu waan kanatti hadaraa furmaata nu godhaa. Akkasuma abbootiin amantaa sheekan keenyaa imaamman keenyaas waan kanatti du'aa godhaa ummanni keenya rakkoo kana keessa akka bahan dinagdeen isaanii bakka duraanitti akka deebitu du'aa itti nuuf godhaadhaa isiniin jedhan nutis haga dandeenyutti sagalee waliif taanee waan kanatti akka furmaata wara silaa furmaata kana godhuu danda'utti sagalee taanee waan kana dhageessisne hawaasni keenya kun akka rakkoo keessa jiranii. Waan kana furmaata nu godhaa jennee hannutis kanattiif sagaleen taanaa jechuudha. Saniifuu fiidiyoo kana hunda keessanuu wal jalaa fuudhaa, sheer godhaa, wal dhageessisaa. Namuu waan kanarratti haga dandeessanitti gabbaa haati dubbaddaa furmaata nu godhaa jaa dubbaddaa warri furmaata harkaa qabu gabbee furmaata haa godhu. Akkanaan jechuu barbaada jechuu daawwattoota kiyyaanii. Kana jechuun wanti isaa kanaan laayif na naqee dhiifama kommantii keessanis hagammaa dubbisutti hin jiru yaada keessanis amma tattakatiiqaa haga takkaaf alaalu wayyee miinaa barreessa abshir. Wanta keessa waa ofullee gaarii miti. Piraankii waa'ee piraankii dhaabaa gaama. Kana keessa gaaffii kana gaafata gaaffii kana hin baana. Tole akkasii hubadheetiin jira arkee haaniisi akkasii hordoftoota kiyyaa hagama yeroo keessan naaf kennitanii yeroo taa'otanis naaf galatoomaa shergoodhaa fiidiyoo kana hundi keessanu hangi jirtan shergoodhaa warri. Kana booda dhufee fiidiyoo kana daawwattus dhageeffattus waan jiruuf sheer godhaa. Saniifuu rabbi ummata keenya kana kararra bahee harka namaa mudatee qaleessa namaa waaqannaa ture arrammoo namarraa waa barbaadaa ture kana rabbi furmaatatti haa godhu diinagdee isaa kaduraanitti rabbi haa deebisu harkatti haa deebisu jimaa keenyaas qabeenya keenyaas
akka duraanitti gurgurtaa isaa rabbi bareechee magaalaatti godhee akka dur caalaatti bakka itti haa deebisu. Saniifuu waan kana furmaatatti godhaa. Warri dhimma jimaa kanaas quba qabdan akkamtu akkamtu hojjira? Maaliif akkana ta'u hojjira? Maalirraa akkana ta'u hojjira? Quba qabdanis ni beeytan. Rakkoon kun uummanni rakkoo kana keessa galee jira sababa jimaa kanaan kanaas furmaatatti nu godhaa. Kana isin gaafachuu barbaanna jechuudha. Galatoomaa ulfaadhaa, horaa bulaa, deebanaa, halkan gaariin isiniif hawwa.